Darsii 25ffaa barnoota akhlaaqaa. Bismillah, wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, ammaa bacd, assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Barnoota akhlaaqaa, mata dureen keenya har'aa ashafaqa kan jedhu ta'a. Shafaqa jechuun riqqatu min nusxin, yaanii qalbii laafuu jechuudha. Hadooduu jedhama. Hadooduu jechuun kun ammoo الإشفاق عناية مختلطة بخوف، أو هي صرف الهمة إلى إزالة المكروه عن الناس. شفقة jechuun qalbii laafuudha. Rahmatummaa, riqqaa kan jedhamu, arrahma, arriqqaa kanaa wajjin walitti dhiyaachuu danda'a. Walaakin inni kun gara kamitti xiyyeeffata? Waan nama sanatti hin tolle, rakkoo namarra ga'u namarraa deebisuu, gara namarraa deebisuutti yaada ofii deeffachuudha. Nama kana rakkootirra gahaa laata jedhanii, nama kana rakkootirra gahaa laata, ni miidhama, ni rakkataa jedhanii nama kanaaf yaaduutu shafaqa jedhama. Qalbii laafuudha hundumtuu ta'e keessaa isa kanatu haala kanaan ibsamaa jechuudha. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، مسلمني وبليس مسلمات، لا يظلمه هميدون ولا يسلمه ركوت سنكن، يعني قراس لا فوانتف. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج. أما أن يكون الركتا أف كيسا قبا، قبطيلين حديثا أس كيسا جران كون أكما جرانتي كان أف كيسا قبا جتشونا. Namni dhimma obboleessa isaa baasuuf keessatti argame, dhimma obboleessa isaa baasuu keessatti argame, kaana Allahu fi haajatii, rabbiin dhimma isaa isaaf baasuu keessatti ta'a, yookiin rabbiin dhimma isaa isaaf baasa jechaadha. Waman farraja, namni fure, an muslimiin kurbatan, cinqii tokko namni muslima irraa fure, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama, rabbiin rakkoo guyyaa qiyaamaa isa fura. ومن ستر مسلما، نمني نما مسلمات كدوسك، ستره الله يوم القيامة، ربين إسا أكسا يوكين ركو فكوسا يوكين هرنسا ركنسا يوكين فكوسا إسا أكسا قيا قيامة جل. ورواه الترمذي بلفظ آخر وقال في تبويبه: ما جاء في شفقة المسلم على المسلم. Alaa kulli haal, maal jechuudha? Hadiisonni kun shafaqa yookiin ammoo rakkoon nama kanarra gahaa jedhanii laphee baachuu fi yookiin garaa isaaf laafuu, rakkoon akka sarara hin geenyeef yaaduutu hadiisa kana keessatti walitti qabamee jira jechaadha. Kanarraa ka'uutiin shafaqaan namarra rakkoon ni gahaa laata jedhanii namaaf sodaachuun iddoo guddaa akka qabu rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti barsiisan. Hadiisa dabalataa: مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى، مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مؤمني مؤمناف wal jaalachuu keessatti, garaa walii laafuu keessatti, ofitti wal qabuu keessatti akka qaama tokkooti. Yeroo gariinsaa dhukkubsate inni hafe wal waame wajjin hirriba malee bulaa, wajjiniin dhukkubsataa jechuudha. Inni kun jedhamnu Hibbaan rahimahullah بما يجب أن يكون عليه من الشفقة والرأفة. Ergamaan rabbi fakkeenya agarsiise, mu'minni maal gochuun isarratti akka waajiba ta'e, maal gochuun isarratti waajiba akka ta'e hadiisa kana keessatti barsiise rasuulli rabbii jedheeti ibsa hadiisaaf kenna. إذا أم أحدكم الناس فليخفف. رسول ربي عليه الصلاة والسلام nam tokko yeroo namaaf imaama ta'e haa salphisuuf. Maaliif? Ijoollee xiqqootu salaatarratti jama'aa keessa jira, nama guddaatu jama'aa kana keessa jira, dadhabaatu jira, dhukkubsataatu jira. Yeroo kophaa salaatu garuu akka barbaadetti haa salaatu jedha. Isa kanarratti أنه إذا كان الإنسان إماما لهم فإنه لا ينبغي له أن يطيل عليهم في الصلاة. ابن عثيمين رحمه الله حديث كان yeroo ibsatti kennan maal jedhu? Namni yeroo namaaf imaama ta'e, nam tokko yoo jamaadhaaf imaama ta'e irra ta'e, itti dheeressuun akka hin barbaachisnedha jedha. Egaan asitti wanti itti salphifamuuf maaliifi? Namni kun hin dadhabaa laata, hin cinqamaa laata, wanti jiru yaanii rakkoo waan isa cinqu tokko akka isarra hin geenyeef irraa ittisuuf yaalii gochuutu amma shafaqaa yookiin qalbii laafuu yookiin adooduu jedhamee ilaalamaa jechuudha. Kanaaf hidhanni kun gama biraa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam isna'uu li'aali ja'fara طa'aaman faqad ataahum maa yushghiluhum aw amrun yushghiluhum. Jaafar radiyallahu anhu gaafa inni jihaada irratti du'ee jedhu maatiin baay'ee gaddani gaa akkuma nama kami ummataan maal jedhani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam nyaata qopheessaa fi warra namni irraa du'e kana. Maatiin Jaafar, haati manaa, ilmaan warri jiran kun waan isaan ko'oomsee isaan rakkisuutu isaan mudateera, namatti irraa du'ee jira, waan isaan nyaatan jaraaf qopheessaa jedhan. قال ولي الله الدهلوي: هذا نهاية الشفقة بأهل المصيبة. رسول ربي عليه الصلاة والسلام أست كان سانقودان qalbii laafuu keessatti, adooduu keessatti, waan nama rakkoon isa mudateef godhamu keessa isa ol aanaa godhanii. Jarri kun namni irraa duunaan baay'ee gaddaa jiru, hin miidhamu, kana gidduutti qopheeffatanii nyaachuu danda'an jiranii nyaata isaaniif qopheessaa jechuun isaanii kana agarsiisaa jedhu. Egaan namaaf qalbii laafanii isaanii fi akka rakkoon namarra hin geenye gochuu agarsiisee salafoonis hedduu dudubbatu. اضمم جناحك عن المسلمين واتقي دعوة المظلوم. عمر بن الخطاب رضي الله عنه نمتكو daanyummaa kenne akka inni aangoo kenneefiiti harka kee namarraa qabadhu jedheen. Dabalata hammas ayniin akka dubbatutti والحاصل المعنى كف يدك عن الظلم، عن ظلم المسلمين، مسلموتا miidhuurraa harka kee qabadhu jedheeni jedha Umar namicha kanaan. Inni kun miidhaarraa of qabuun mataansaa shafaqaadha. Namni kun yoo miidhe miidhaatirra gahaa jechuun shafaqaa yookiin qalbii laafuu nama kanaaf hadooduu agarsiisa jechuudha. Juneydiin waa'ee shafaqaa, ibsa shafaqaa jettu kana gaafatameeti. Tucxiihim min nafsika maa yaxlubuuna, namootaaf akkamittiin, khalqii rabbii kanaaf akkamittiin qalbii laafama, akkamittiin soda isaaniif yaadama jechuu gaafatameeti maal jedha? Waan jarri sirraa barbaadan waan isaan sirraa barbaadan of kennitaafi. Walaa tuxammilhum maa laa yuxiiquuna, waan jarri hin dandeenye jalatti hin feetu. Walaa tukhaaxibuhum bimaa laa yaclamuun. Yaa salaam, waan isaan hin beekneen jalatti hin dubbattu jedha. Kanatu shafaqaa agarsiisa. Tokko waan isaan barbaadan ni gootaafi, yoo dhaban isaanitti hin tolu waan ta'eef. Waan isaan hin dandeenye irran keessu, humnaa ol wanta irra kaa'amu isaan rakkisa waan ta'eef. Waan isaan hin beekneen ittiin dubbattu. Inni kunis maal agarsiisa? Cikkaanee agarsiisa. Waan namni hin beekne namatti dubbachuun garjabummaa, namaaf laafuu dhabuu, rakkoof nama saaxiluu agarsiisa jechuudha. القلوب ظروف، فقلب مملوء إيمانا فعلامته الشفقة على جميع المسلمين. قلبي جتشوني قدادة وانا كقدا ويتي وأواكي ستاو. قلبين إيماني تقوتي جرو توكو أكا إيماني كيس جرو كم بيكتون قلبي لافودان مسلموتاف قلبي لافودان بيكت. واهتمام بما يهمهم، وان جرى ياجس وان سان إبسو توكو وان سان يادودان. ومعاونتهم على أن يعود صلاحه إليهم، ومعاونتهم على أن يعود صلاحه إليهم. وان تولي gara isaanii deebi'u, waan isaaniif tolu tokko irratti isaanii wajjiniin wal gargaaruutu mallattoo qalbii iimaana qabu agarsiisa jedha. وقلب مملوء نفاقا، qalbiin inni biraan immoo munaafiqummaatitti guutamee taa'a. فعلامته ملتونسا حقد، غل، غش، حسد كانت الرامولة. نمني قلبي سا منافق مان قوتمي جلقبه هنجبة، هنقومتا، هنقوم سنة تاللا، هنحسد. إني كن ملتو قلبي منافق مان قوتميتي. كيسي سا إيمانك بتانا شفقان ملتو ساتي يجدو. جمع برا bu'aan qalbii laafurraa argamu hedduutu jira. Meemee isaan keessaa muraasa ilaalla. نجل في درا بؤان أن المتحلي بها يتحلى بخلق تحلى به رسول الله صلى الله عليه وسلم. نمني أمل شفق ما يكين نما في يادو نما قلبي لا فوق أبو أمل إرجما ربي هرته نجل قبا إسا كان كوان قدر أمل إرجما ربي تنبيكم أرجته جتشو. إن التانو أن أهلها مخصوصون برحمة الله جزاء لشفقتهم ورحمتهم بخلقه. نموني نما في قلبي لافن، نموني نما في يادا نما في قلبي لافن رحمة ربي كوبات ترغتو جركون كوباتي يوكين مو رحمة ربي إسانيف كنما جتشو كوباتي روجنو إسانيف كنما أدت كنان أدفوام نموت ور أمل كنان قبن الرا maaliif rabbiin mindaa isaan namaaf qalbii laafanii namaaf yaadan sanatu isaaniif deebi'a waan ta'eef. Inni biraa mahabbatullahi lilcabdi wa min thamma mahabbatu nnaasi lah, jaalala rabbii argata san booda jaalala namaa argataa jedha namni amala kana qabu. Nafrafa أنها ركيزة عظيمة ينبني عليها مجتمع مسلم. بؤرة يوكين هندي وان قد أبتي توكو جتشون kan irratti hawaasni muslimaa wal qabataa ta'e waliif yaadu ofitti wal qabu waliif qalbii laafu irratti ijaaramudha. Shafaqaan jiraannaan wal qabataa deema waan ta'eef. Inni shanaffaan annahaa madharu min madaahiri al-ishrati at-tayyiba, mallattoo namni haala gaarii namni itti wajjin jiraatudha. Jireenya gaariidhaaf mallattoo ta'a kun. كانت الراج ألنكس نما شفقا قبرا جرين غاري الراج ألنكس. إن برا من أعظم فوائدها أنها خلق متعد إلى جميع خلق الله. أصلا نمني قلبي يرونا ما لاف ركون أكنا وما مجرو كان الرنجين يرو بربادو أملكون إسا فيدا سنتين دربيك آما برا فيدا أملكون كناف أمل دربي وما نما في وما ربي فيدو ده namarraa haa ta'uu beeladarraa haa ta'uu dhihoosaa ta'uu fagoo muslimasaa ta'uu kan biraa darbee nama uumama rabbiin uume kana kan fayyadudha amalichi. Kanaaf barbaachisummaa guddaa qaba. Inni biraan annahaa sababun lililtifaati ilaa dacfati almujtamac, hawaasa keessaa warra dadhabanii jiran rakkattoota, armalaa, masaakiina, yatiimota, warra guddatee dulloome kanneen kanaaf namni shafaqaa qaba taanaan akka rakkoon namarra hin geenye namaaf yaada taanaan sababa ta'a jechuudha akka inni nama kana barbaadee gargaaree wajjin intini jedhu agarsiisa irraa argama kanarra. Ashafaqatu almadmuuma, shafaqaani hin qoodama. Inni kaan gaariidha kan jennu isuma akka armaan olitti haasa'aa turre kana. Inni kan biraan immoo jira kan jibbamaa ta'e yookiin arrabsamaa yookiin kan fudhatama hin qabne jechuudha. Ashafaqatu almadmuuma وهو ما يحصل بها بسببها تعطيل لشرع الله أو تهاون في تطبيق حدوده. كان جتشون كان اتين سر ربي هجين ألتو سر ربي هجين أولفمو كان نبو إني كن شفقا نمتكو نما بدي هجتي قد akka adabbiin isarratti hin gaggeeffamne barbaada taanaan inni kun seera rabbii cabsuudha, kun shafaqaan jedhamu jedhu. Kanaaf isa kana ta'uu hin qabu jechuudha. Shafaqaa yookiin qalbii laafuu jechuun isa kana of keessaa hin qabatu. Inni kun seera rabbii balleessuudha. Rabbii waan seerri ummata isaatiif buuse kun akka inni isaan sanaaf tolu godheeti waan ta'eef rabbiin caalaa kan namaaf yaadu hin jiru jechuudha. أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني أعزل عن امرأتي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تفعل ذلك؟ فقال الرجل أشفق على ولدها وعلى أولادها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان ذلك ضارا ضار فارس والروم. وقال زهير في روايته إن كان لذلك فلا ما ضر ذلك فارس ولا الروم. أما فكينيا في دانغا دربو الأجلني كان فكينيا في داتني شفقان Iddoo isaatti ta'uu qaba, waan tolu ta'uu qaba malee kallattii gadhiisuu hin qabu. Qalbii laafuudha jennaan bakkuma argatti ta'uu hin qabu jechuudha. أو كما يشفق على الطلاب فيتركهم يغشون في الامتحان. Fakkeenyaaf nam tokko qalbiin laafaaf ijoolleen kun hin danda'anii walirraa fudhatanii hojjetan jedhee ijoollee qormaata irratti yoo gadhiise, inni kun shafaqaa gaarii miti, shafaqaa arrabsamaadha. Namni yoo namarraa hatee hojjetee darbatee hawaasa balleessa, hawaasaaf hin tolu waan ta'eef. أو كما يقتل من الأطباء بدوافع الشفقة. Qalbiin laafa jedheeti dhukkubsata nama ajjeesa, yaanii namni kun cinqamaa jira, cinqii keessa taa'uu hin qabu, ilaaluu hin dandeenya jedhee akka nama dhukkubsataadhaaf qoricha kennee summii kennee ajjeesu, kanneen kun shafaqaa kallattii gadhiisee jedhaman. Akkanaaf qalbii laafuu kallattii gadhiisee jedhama. Shafaqaan darajaa sadii qaba yookiin sadarkaa saditti ilaalamaa jedhu. كما يقول الإمام الهروي: الدرجة الأولى إشفاق على النفس أن تجمح إلى العناد. Qalbii ofiitiif baay'ee qalbii laafuu nama barbaachisa. Mataa ofiitiif qalbii laafuu nama barbaachisa. Maal ta'uu isheerra akkasiin gara jal'inaatti hin gorre. Kana jechuun تسرع وتذهب إلى طريق الهوى والعصيان ومعاندة العبودية. Akkasiin gara fedhii ofii duukaa deemuu, cubbuu hojjechuu, ibaadaa Rabbii gochuu diduutti akkasiin hin gorreef baay'ee isiidhaaf ishfaaqa gochuudha. وإشفاق على عمل أن يصير إلى الضياع. Hojiin kan koo na jalaa badaa jedhanii baay'ee qalbii laafuu, baay'ee yaadda'uu nama barbaachisanni kun ishfaaqa isa darajaa jalqabaa. Darajaan jalqabaa nan jalladhaa laata jedhanii qalbii ofiif laafuu, hojiin koo na jalaa badaa laata jedhanii qalbii ofiif laafuu jechuudha, darajaa tokkoffaadha. Inni lammaffaa إشفاق على الوقت أن يشوبه تفرق وعلى القلب أن يزاحمه عارض. Akkana jechuun أن يحذر على وقته، يحذر على وقته أن يخالطه ما يفرقه عن الحضور مع الله عز وجل. يا ربي qalbiin koo Rabbitti dhihaachuurraa bittinnooftii laata, Rabbitti dhiyaachuu dadhabde, qalbiin koo addaan na facaatii laata jedhanii qalbii ofiitiif shafaqaa gochuu, sodaachuu jechaadha. Akkasumas wantoota natti baay'atee akka Rabbitti hin dhiyaanne na godhutu argamaa laata jedhanii shafaqaa gochuudha. Wanti Rabbitti dhiyaachuu nama dhowwu yookiin nuffitiitu dhufee Rabbitti dhiyaachuu nama dhowwaa, yookiin ammoo mas'alaan shubahaa waan wal fakkaataa ta'e tokkotu dhufee akkam ta'a kan jedhamu wal nama harkaa dhahee Rabbirraa nama fageessa, yookiin shahawaa fedhiitu dhufee namatti seene Rabbitti dhiyaachuurraa nama fageessa. Inni kun waan dhufee zahamaa nama godhu, jireenya Rabbitti dhiyaatanurraa ciniqniqii namatti ta'ee kan irraa nama fageessu jechuudha. Inni sadaffaan إشفاق يصون سعيه من العجب وأن يكف صاحبه عن مخاصمة الخلق. Darajaan inni sadaffaan sodaa hojiinsaa akka inni of ajaa'ibsiifachuu, of dinquutti hin seenne isa taasisu jechuudha. Akkana jechuun namni yeroo waa hojjete hojii akkasii, hojii gaarii akkasiin hojjedhe jedhee of jaja waan ta'eefi isa kanatti akka hin galleef, yaa Rabbi, nafsiyyaan koo of jajuu keessa galtee hojiin koo na jalaa badaa laata jedhe ofiif shafaqaa gochuu yookiin ofiif yaaddo'uu isa barbaachisaa jechuudha. Inni kun wantoota isa dhimmisiisudha. Egaan kanneen kun shafaqaa ilaalchiseeti. Rahmatummaa, riqqaa kanneen kana kan darban irraa wanti adda taasisu kana kallattiin xiyyeeffannoo isaa inni guddaan rakkoon namarra gaha, rakkoon irra gahaa laata jedhanii isaaf yaaduu, isaaf yaadda'uu, akka rakkoon irra hin geenyeef ta'aa buutu shafaqaa jedhama jechuudha. Iddoowwan itti haalli kun calanqisu ilaalchisee akkuma kanneen biraa Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام dubbatanii jiranitti, inni tokkoffaan شفقة الإمام على المأموم وتجنب ما يشق عليهم. Nama isatti hidhatee jiruun salaatuu keessatti qalbii laafuu fi akka qabu, waan jara irratti jabaatu isaan irratti raawwachuu akka hin qabnedha. Kunis yeroodhaa yerootti deddeebi'ee kan hubanne waan ta'eef. نلمتا الشفقة على الأبناء والعطف عليهم والحزن إذا أصابهم مكروه. نما دائمانيف قلبي لافو ofitti isaan qabu yeroo rakkoon fi wanti hamaa ta'e isaan mudate isaaniif gadduu kanneen kun achi keessa jira. Maaliif jennaan innamaa yarhamu allahu min cibaadihi arruhamaa'u jedha. Yoo Rabbiin qalbii kee keessaa rahmatummaa fuudhe ani maalin godharee jedhanii jiru Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf qalbii kun yoon qabu ta'e namni daa'immaniif yaada kanan qabu taanaan qalbiin nama kana shafaqaan qabu yookiin rahmatan qabu jechuu agarsiisa. Hadiisonni kana ibsan hedduudha. Inni biraan الشفقة على النساء dubartiif qalbii laafuudha. يعني رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث ثاني hedduu keessatti dubartoonni maalirraa akka uumaman obsa akka hin qabne dadhabduu akka ta'an kanneen kana waan hedduu haasa'uutiin akka wanti gaariin isaaniif yaadamuu qabu waliif dhaamaa jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jiru. Kanaaf isa kana qalbii laafuufiin kana keessa jiraataa shafaqaan iddoo kanatti calanqisaa jechuudha. الوسائل المعينة على اكتساب الشفقة maaltu akka namaaf qalbii laafan akka namaaf yaadan rakkoon nama mudachuudhaaf akka nama mudanne namaa gochuu irratti maaltu nama jabeessaa nama kakaasa amala kana maaltu nama horachiisa jennaan tokkoffaa cadamu shibaci quufuu dhabuudha. Namni yoo quufe waan biraan yaadatu. Kanaaf namni sirriitti Rabbii isaatti dhiyaatee dheebuu yaani qalbiin isaa gara Rabbiitti dhiyaatee rahmata Rabbii argatu yookiin gammachuu argatu nama garaan isaa guutuun ta'ini. Man shabica dakhala alayhi sittu aafaat. Namni quufe waan baay'eet waan jahatu isa mudata jedheeti achi keessaa inni tokko xirmaanu shafaqa ala alkhalqi. Garboota Rabbiitiif qalbii laafuun argatu. Quufeera taanaan namni nama beela'e akka inni beela'aa jiru hin beeku. Ofii beela'eera taanaan garuu yafaham yaani hubachuu danda'a akka namni kun dadhabee jiru. Inni jalqabaa quufuu dhabuun akka namaaf qalbii laafan nama taasisa. Inni lammataa cadamul xisdi goomii dhabuu waan namni qabu namarratti hassaduu dhiisuudha. Namni nicimaa namarratti hassaduu abadan yaani shafaqaan qabu. Namni kun akka inni argatu hin barbaadu jechuudha. Inni sadaffaan al-ikhtilaaxu bidducafaa'i walmasaakiini wa dhawil haaja. Namoota dadhabaa ta'anii rakkattootaan walitti makachuudha. Inni afraffaa fi xumuraa masxu ra'sil yatiimi mataa daa'imman yatiima ta'anii haxaa'uudha jedhama. Kun kallattii ittiin namni qalbii namaaf laafuutti nama geessu yookiin akka rakkoon nama mudanne namaaf yaaduutti nama geessudha akkuma waliigalaatti jechuudha. Kanneen kana horachuun barbaachisaa ta'a. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam fakkeenya hedduudha kan isaan irraa mul'atu. Akkuma waliigalaatti ambiyaanis kanumatti isaan irraa mul'ata. Abdallah ibn Mas'ud dubbateeti ergamaa Rabbii waanan ilaalaa jiru natti fakkaata ammayyuu jechuudha. Akka waanan amma ilaalaa jiru natti fakkaata. Nabiyyii tokko akkeessanii waa'ee isaa dubbatan. Nabiyyii kana ummanni isaa isa rukutanii mataa isaa dhiiskan yookiin immoo isa dhiiskan dhiigni isarra dhangala'a fuula isaarra dhiigni dhangala'a fuula isaarraa dhiiga haxaahaati yaa Rabbi ummata kootiif araarami hin beekanii jedha. Sababa kana hojjetaniif rakkoon isaanirra gahaa laata jechuu qalbii laafee fi kan inni Rabbii isaa kadhatedha jedhanii dubbatu. Asirratti sahaabonni ridwaanullahi alayhim. Nabi Nuux alayhi salaam shafaqaa yookiin qalbii laafumti isa mudachuu isarra gahuurraa kan ka'ee maal jedha? ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين جئين. يا ربي ilmikoo maatii koo keessaa isa tokko wareegni kan keemmoo dhugaadha ati ogeessaa ogeeyyii kamii oliitii jedhee dubbatee jennaan Rabbiin itti dheekkame. Akka Sacdiin jedhutti hamalathu shafaqatu wa anna Allaha wa'adahu binajaati ahli. Baay'ee qalbii laafe. Rabbiin isaaf wareegee maatii kee najaan baasa yookiin nagaan baasa, balaa jalaan isaan baraara jedhee jira waan ta'eef, inni kunis isarraati yaa Rabbi jedhee itti dhagahame. Yaani shafaqaan keessa namaatii dhufa, qalbii laafuufiin akka rakkoon isarra hin geenye. Ibraahim alayhi salaam gaafa malaayikaan akka ummata Nabi Luuxitti alayhi salaam balaa buusuuf deeman, Ibraahimin biraa ammoo haajaa biraatiif itti goranii turan gammachiisanii. Waan akkasii ummata Nabi Luuxitti balaa buusuu deemaa jirra jennaani falmii jalqabe. Yaa Rabbi, Nabi Luux achi keessa jira, akkamittiin akkas gootu jedhee malaayikaa achi deemaa jiran mormuu jalqabe. Kanatti kan isa kaasee jedhama. أن مجادلته كانت عن قومه فقط لغلبة الشفقة عليهم. Ummata Nabi Luux irraa muggute gaafa sana, yaani balaatitti bu'aa jedhee waan balaatti bu'u kana waan sodaateefi jedhu. Rasuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ummata isaaniitiif baay'ee nama garaa laafu turan. Ummatii, ummatii, yaa Rabbi ummata koo naa baraari, naa qajeelchi, rakkoo keessaa baasi, najaa baasi jedhanii kadhataati kan turan jechuudha, kaafiraafis isa kamiifis. Kanaaf kan kana fakkaatan hedduu shafaqaan ergamaan Rabbii daa'immaniif qaban, kan isaan sahaabota isaaniitiif qaban, kan isaan ummata kaafiraatiif qaban hedduudha. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka rakkoon isaan irra hin geenye kan sodaataniif jechuudha. Egaani namatti garaa jabaachuu dhabuun yookiin ammoo akka rakkoon nama kanarra hin geenye namaaf yaaduun akhlaaqa barbaadamaa fi iddoo ol'aanaa qabu ta'uu nu agarsiisa. Inni kun gaafa nama keessa jiraatu, namichi amala kana qabu ofumaa isaatii gammadaa ta'e, dastenyaa ta'e kan jiraatu ta'a jechuudha. Darsi itti aanuun hanga walitti deebinutti, haadhaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa Muhammad.